Sumayyaa daa'ima ishee jalaa fudhatanii daa'ima immoo kan na jalaa fudhatee daa'ima ishee hangafaa Jamiilaa jechuudha. Obboleessa Saidoo hangafaa telegiraamidhaan sagalee naa qabee Saidoon lafa kaartaa pilaanii mana keetii warqata isaa na bira kaa'ee deeme. Kanaafiyyuu koottu fudhadhu na biraayee. Innaa ayyuun immoo samoona kana Saidoo viidiyoo isaa argitee Saidoon maraata jettee kaartaa pilaanii san gara maqaa ishee jijjiirrachuu fi Prosesii xumuraa jirti. Kanaaf osoo hin xumurini osoo isheen waan akkasii san hin raawwatin ati kootuutii fudhadhu Saidoon na bira kaa'ee deeme naan jedhee telegiraamidhaan sagalee naa qabee. Achumaan anillee Finfinnee irraa gara Adaamaa dhufe. Gara Adaamaa dhufee wal argine naan jedhee nagumaan wal argine osuma dhaabbannee haasofnu warqata wayii natti agarsiisa. Gara na gargarchaa san gargarchaa as gargarchaa kun isan naan jedha. Jamiilaan immoo dhaabbatteetuma nama wajjin Jamiilaan mucawoo isheeti jechuudha. Mucawoo ishee hangafa. Innaa nama waliin dhaabbatteetuma mucaan taqqacha dhaabbattee taphachiisti isheen ana duuba dhaabattee akka nama garagaru ergasii baajaaji keessa kaawwatee darbeeni ergasii bilbilaanii fi Jamiilaan hojjennaanini rakkoon qabu isheen naan jedhee bilbila san immoo ergasii ni cufee. Innaa kana durallee ani yeroon daandii deemu Jamiila nama makaanitu taphachiisaa kun waan taphachiisaniif normaalidha jedhee callisee garuu obboleessa Saidoo hangafni akkasitti lafa kaartaa pilaanii isaa fudhatta kootu Saidoon na bira kaa'ee warqaticha fudhadhu naan jedhee akkasitti na yaamee daa'ima tiyya fudhate. Kanaaf Saidoo daa'imni anaan ala bakka biraayyuu buluun qabdu. Isa kana immoo Saidoo harka keessaa qaba malee inni iyyuu dhufuun oolu inni as jiraachuun oolu Saidootu keessaa harka qaba. Gara sinni argachuu dadhabnaan gara naan dhufe. Kanaafiyyuu daa'imni haadha malee alan bultu erga gana maatiin nan barbaada amma kunoo barbaaddee dhabnaanin ergasiin illee bilbilatti deddeebistee bilbilichaan cufate mana duraan immoo Umarillee obboleessa Saidoo kan amma Sumayyaa bira jiru kun mana duraan inni kireeffatee jirullee dhaqnaanin mana san keessaa bahee jedhanii mana san duraan illee laallan jechuudha. Kanaafuu bakka san illee jijjiirrate haala kanaan Sumayyaa daa'ima jalaa fudhate. Inni tariitii nu araarsuuf ta'uu danda'a. Kana durallee waan gaarii dubbata namni illee na arrabse maa arrabsitan jedha. Innaa akka nuti araaramnu barbaada garuu haala kanaan miti araarri daa'imni tiyya anaalala bakka biraa akka bultuun barbaadu ani ijoollee kiyyaan qoosaan beeku. Kanaaf Saidoodhani haala kanaa waan akkanaa goote daa'ima kiyya garanaan ala bulchite isa kana Saidoo harka keessaa qabaa jettee daa'ima ishee haala sanaan kaartaa pilaanidha jedhanii ginuu akkasitti daa'ima jalaa fudhatanii Sumayyaan har'a hin argamte nyaatamte. Innaa hunduma caala gaayisochiyyee ana akka kootitti daa'imni bara kana fire inumaayyuu isheen akkasitti eessuma waan ta'eef homaa hin godhuu maan taatu garuu haati manaa isaa maxifoo taatee sijjammar Sumayyaan afaan isheetiin badaan dubbattu malee eessuma miti obboleessa miti yeroo ammaa kana fira aantee bira daa'imni dubara daa'ima haga barbaaddeyyuu haa taatu xiqqoo waan margaa jiru biyya keenya keessatti garuu Waaqayyoon nagaa ishee taasisuu fi ala buluu hin qabdu. Umarillee mucaa kana deebisii haala kanaan hin danda'amu jedhaani ka obboleessi isaa durumayyuu immoo obboleessa hangafaati Saidoo fi obboleessa hangafaallee walitti muufatanii turanii muufisuun illee dubbatanii dubbiin firanii furuun oolan jedhee Umarinna garuu Sumayyaan afaan hin badaan dubbattu malee daa'imni tiyya ala buluun qabdu haadhaan ala buluun qabdu naa deebisii gara kanaanii miti walitti nama dubbii walii namaa fixu minumaayyuu voiisii inni telegiraamiin qabee fi isallee dhageessiste innillee koottuu lafa kaartaa pilaanii kan inni Saidoo si bira kaa'ee maqaa keetiin jiru isa san Sumayyaa ayyuun osoo hin jijjiirin kootuutii fudhadhu Sumayyaa jedheeni voiisii isaallee dhageessistee turte. Kanaafuu haala sana osumaan argu qabattee deeme jette. Ergasii immoo maalii dhiyeessa geessiteenna homaa rakkoo hin qabu naasabiin isheedhaaf hin yaadin naan jedhe garuu daa'ima kiyyaan qoosaan beeku naa deebisiisa kana Saidoo harka keessaa qaba. Saidoon haala kanaan haala barbaaddii kanaan argachuu dadhabna haala kanaan argachuuf kana godhe. Inni obboleessa abbaati waan ta'eef eessuma waan ta'eef homaa hin godhuu jetti Sumayyaa. Sanallee ta'e kana hundaafuu Umarfaallee deebisi barbaannee dadhabnedhanii deebisii fi jedhaniini dhuguma dubbachuuf immoo kun waan kanaan waan ta'u miti. Even abbaa isaanii birayyuu si birattuu akka guddattu hin barbaadu immoo ayyuutti fuudhee kennennaallee jennaan lakki ayyuutti hin kennu. Yaani waan gaarii waan itti haasa'uuf waan gaarii waan itti dubbatuuf bakka waan kana ta'eef inumaa Sumayyaan homaa hin godhu garuu ilmoon tiyya anaan ala buluun qabdu. Kanaafiyyuu naa deebisii. Ayyuu way fuutii jedhamoo Umar. Innaa ayyuu miti ayyuu waan akkasii bal'istee yaaddu miti garuu Saidoon daa'ima tanarraa fuudhee ayyuu naa guddistuuf ayyuutti kennuuf immoo maal gochuu daa'ima kana fuusisa. Innaa haala saniin Sumayyaan har'a nyaatamte daa'ima ishee jalaa fuudhanii hagammaatitti barbaanne dhabne erga bariitee barbaadaa turre.
manallee jijjiirratee dhabne kanaafuu Jamiila akkasitti na jalaa fudhatee osuma arguu fudhatee deeme ani immoo daa'ima taan harkaa qaba waan ta'eef yoo rifadhe immoo ani waa tokko gochuu hin danda'u osuma argu bajaaji keessa buufatee darbeeni kanaafuu akkasitti daa'ima kiyya narraa fudhatee obboleessi Sa'iidoo hangafne kanaaf na haa deebisu manallee jijjiirratee bilbilallee cufatee kan kana godhe immoo Sa'iidoodha jennaan inni Umarii kaleessa maal yeman jiraannaan Sa'iidoo waan isaan beekamu osoo dhufa akkas jedhanii jette qilleensa jette isheeninna sanas ta'e kana wanti daa'imaa kun qoosaa miti ilmoon haadhumaan bareeddi bara kana ammoo namni nama namu obboleessi obboleetti irratti ilmoon abbaan ilmoo irratti waan baay'ee kan gochaa jiru kan argaa jiru kanaadha daa'ima ishee buskuuta kana osoo isaan asii gadi fiiganii osoo inni immoo ishee barbaada jedhee olii gad fiiguu jidduu kanatti akka wajalaan ta'anii bara kana keessa namni nama namu dhugaa dubbachuuf gara ilmootiin immoo qoosan hin jiru ofii isaaniitiin masaanuu yoo rukutan yoo ijol keessa baasan yoo luka ol cimsaniitis normaal masaanuu duruma ol rukutti duruma warreebdi garuu gara ilmoo kanaan abbaa yoo fudhate haa fudhatu sanarraan kan hafe abbaa obboleessa haadha waan akkasii suni sanuu kan laalanii mararteedhaan guddisne kun anaaf biratti akka kiyyatti normaalii miti garuu inni homaan godhu duratti illee waan gaarii na dubbataa ture garuu Sumayyaan kan jettu Sa'iidoon irraa fuudhee akkamitti ayyuudha kennee inni guddisa akkamitti ilmooti isheetti kennaa inni isheen kophaa ishee akkamitti guddatti malee akkamitti guddatti yoo isaanitti Sa'iidoon harka keessa qabaate malee obboleessi Sa'iidoo kana hin godhu jetti Sumayyaan innaas jammar Sumayyaan yoo rifattellee yoo gadditellee waa taatellee akkas miidiyaa irratti baasteen dubbattu kana durallee jettee jirti ani waan na mudate hundayyuu keessa kiyya waan nan nabbisu hundayyuu kaameeraa boodatti xumuree kanan dhufu jettee erga bariitee barbaadee dhabnaa Umarii fi Muktaar yaamette Muktaarillee Sa'iidoo deebisii daa'imni haadhumaan tolti gara kanaan argadhattee waan akkasiin hojjetin akkas jedhaniini hundumaafiyyuu daa'imni isaanii nagaadhaan haa argattu namni bilbila cufuun immoo nagaadhafi haati manaa wabadduu taate malee inni homaan taasisuu jetti Sumayyaan illee hundaafuu Sumayyaan asiin argamtee jirti takka kan gowwoomtee hin beekne lafa kaartaa warqa tana bira kaayee deeme jedheeni akkasitti daa'ima jalaa fudhatee Gaayisochi kaleen dibiddibii har'a daa'ima fudhachu maal jedhan kan sanas ta'e kana nagaa haa buusu jenna Sa'iidoon illee yoo gara Yemen irra gara biyyaa deebee daa'ima isaa bira jiraate inni daa'ima isaa akka lubbuu isaa jaalata daa'ima isaa kanaafiyyuu barandaa ciisaa daa'ima isaa kanaafuu makaraa argaa yoo nagaan daa'ima isaa arge inni fudhatee inni isa bira jiraate waliin jiraatan Sumayyaan inni illee harka keessa qaba inni jiraatu ለምን እኔ ውጪ ሲፈጠር አድራ አታውቅም ማለት ነው እና ማስጠነቀቀ ነገር እዛሃት እኔ ቀን ሙሉ ስንፈልገው ነው ያዋልን ቀን ሙሉ ማለት ነው ቤቱንም አላገኘነውም ከኔ ውጭ ማደር የለባትም እኔ ለሰይድ መልእክት ማስተላለፈው በዚህ አጋጣሚ ማለት ነው ሰይድ አንተ ከዛ እስከምትመጣ ድረስ ጀሚላ እሱ ጋር መቀመጥ የለባትም እንኳን እሱ ጋር አንተ ጋር መቀመጥ የለባትም ለምን አላቅም ምናልባት ምሽቱ ጥሩ ሰው ትሁን መጥፎ አሁን ክፉ ብትሆንስ ምሽቱ እኔ አላቅም የት እንደወሰዳት ራሱ ቤቱ ይወሰዳት ምን ይወሰዳት ማለት ነው ስለዚህ ልጄን አምጣት እኔ ቤቱን ባገኘው እኔ በፖሊስ ራሱ አለቀም ልጄን ሰረቀኝ ምናምን ብዬ ነው ማለት ነው ማስዘት ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ሁሉ ነገር ከመፈጠሩ በፊት አንተ ለኛ አስበህ ነው አውቃለሁኝ ግን ሰይድ አንተ ገና እስከምትመጣ አንተም